Haati faaxee takkichaan kaballaa takka yoo natti gootu laal gidaarumaan walitti bu'aa deeme. Maal gochuun qaba jedhee yaade bakka isinis dhuftanii miira keessan agarsiitanii koomantiidhaan kaza gadi hin ba'an jedhee gadi ba'an. Sobeetanii baratu dhufte wallaahi nan fiiga. Hin qalladdanii eenyuun mana amanisan jedhee moo wallaahi soba kiyyan hin fiiga. Haati faaxee an arrabseen adda gale. Wal arrabsinee adda gallee rakkasiin mana dhuftus hin beeku an allaa waalim. Lubbuu na baasee habiibti andoon sodaadha duniyaa kanarraa. Wanni akka du'aa sodaadhu hin jiru habiibti. Jennaan isinii narraa waa barattu jedheeta dooktarummaa eegale malee sini galee digirii baafadhee baradheetiin kana isinitti hima takka jedha. Sini galee kana dooktarummaa koo irratti namni natti dhufnaan hin dhiisu. Istirasii ijoollee biyya Arabaa, cinqii adda addaa, cinqii keessa waa hunda dhaga'uudhaaf an qophiidha. Maaliif? An jabduun talaati. Bakka jabaadhee waa hunda bira tareera. Si galee waa hunda bira tareera. Atuun laaluu jaalallee koo kun muwaazeen koo ah ay kilooroksii kilooroksii giziyaatti faaxee jettee na arrabstu kilooroksiin sun biqaatiidha bar walla kilooroksiin sun seenaa guddaa qaba. Ay emmi koo ni fuudhee ni dhalee kunoo dulloomaan jira. Ilmoon isaatu amma heerumuu deemti emmiin jaalladhee fi miti sanas. Sini galee namni guyyaa takka numa heeruma. Yoon hin heerumnes I don't care. Waan haadha abbaan koo hin jirreef haati koo dur ilmoo koo arguudhaaf waan baay'ee hawwituuf amma dahee dhiisee heerume ቅንጣት ኃይል አይሰማኝም። እኔ እኔ ለማግባት ቅንጣት ኃይል አይሰማኝም። dhugaan sin jedhan ammoo wallaahi nallaggaxina dhugaan sin jedhan namni rakkoon agarre namatti koflaa jiraata umrii isaa umrii isaa namatti kolfaa jiraata sin galee እና boodarra dooktarummaan kun anaaf ijoollee biyya Arabaa naan kaffaltan naan kennitan naan obaastan garuu taa'ee istirasii keessanii dhagaa waan jaalala akka isin hin miidhamne ijoollee biyya Arabaa jechuun diyaaspooraa caalaa gaafa namni rakkatu eenyu gargaara isini bar isintu nu gargaara bar ana na gargaartaniittu bar ana haati koo jalaa dhibamtee kaansarii sukkaara naan jedhanii kaansariidha jennaan gabbeetni isin kadhadhe bar Amaara hin jenne Tigiree hin jenne Oromoo hin jenne beer beera sabiin na gargaare bar isin kadhadheera bar harka keessanii nyaadheetiin akkamittiin an isin nyaadha akkamittiin isin hin taane kanayyin isin barsiisuu dhufee kanaafuu achi booda haadha faaxeen na xuxuqxee iida baranaattis footoo koo geessitee hoolayyii maarree maarree jettee maxxansitee na gadhiistee yeroo baay'ee na xuxuqxii dhiisi dhiisi jedhee himadhees dadhabeen kaleessa aareetan har'as ta'u dooktarummaa kiyyaan namni natti dhufnaan hanga lubbuu wal baasnutti deemna. Hin dhaabbadhu an. Dhugaan sin hin jedha. Abdii Muktaar immoo narraa qabadhaa. Abdii Muktaar gidduu keenya gale haati faaxee tuqamuu hin qabdu haati faaxee tuq maaliif nu gidduu galanni maaltu isa dhibe aslii wajjin wallaltee maali Mubaarakiif asliin yeroo tara meeqa wallalan tara meeqa wallalan Mubaarakiis nama meeqa wallan asliin nama meeqa nama wallalaa jiraata ni araarama nama waliif jira abdiin gidduu keenyatti hafa malee araaramuu malla anis haati faaxeenis nama walirraan ajjeesu. Sigaleen kazaan maaraatoonicha immoo sirriitti qaama miira keessaa baha. Maaraatoonicha haati faaxee an arrabseen adda gale. Wal arrabsinee adda gallee rakkasiin mana dhuftus hin beeku an allaa waalim. Lubbuu na baasee habiibti andoon sodaadha duniyaa kanarraa. Wanni akka du'aa sodaadhu hin jiru habiibti. Du'een du'a sodaadhaan. Takkaffaa obboleessa koo waggaa 16 agarre amaanaan harka jira. Lammaffaa guyyuma takka illee heerumeen haleelamne. Minnau alamii qiyyan agarre jaarsa qiyyaa wajjin waliin fiigsine mana keessa. Gaafa haati faaxee na qabdu achitti ni ilaale laal. Yaadaan hin ilaale haati faaxee gaafa na qabde Fatimaa tuqxe laal. Haati faaxee sin dhiistuun jedhe taa'ee. Gaafa haati faaxee takkichaan kaballaa takka yoo natti gootu laal. Gidaarumaan walitti bu'aa deeme. Maal gochuun qaba jedhee yaade bakka isinis dhuftanii miira keessan agarsiitanii koomantiidhaan kaza gadi hin ba'an jedhee gadi ba'an. Sobeetanii baratu dhufte wallaahi nan fiiga. Hin qalladdanii eenyuun mana amanisan jedhee moo wallaahi soba kiyyan hin fiiga. Lubbuu na baasi. Lafee koo qixqixqixqixqix jedhu. Daggaf daggaf na godhaa gaa Oromoo maal? Live goal illee tuttuqaa maal isii biratti tuttuqaan turre naa tuttuqaa wallaahi daggaf na godhaa. Indii anas daggaf na godhaa maal Oromoo isin argaan ture makiinaa diimtuu faa gadhiisaa fi turtanii. Gadhiisaa waa wallaahi laazim gad tuttuqaa. Miidhameen jiraanis bar. Ahaa ana Oromoo miti jechuudha. Ana Oromoo miti nan gargaartan jechuudha. Maasha Allah silaa Jimma keessaa giiftara hin qabnu yoo Arsiinii fi Harargeen nuun naa laafte malee. Wallaggi naa laafe malee. Ammas immoo kutaan biraayes. Wallaahi silaa jimmi afaan malee wantini malee waan qabdan taaptaap illee gochuu hin dandeessan. Daggaf daggaf na godha. Wallaahi daggaf daggaf na godha. Indee qalidaallaachuu indee. Hin miidhame bar. Birri 500 gatee bar. Nama takka natti galchitanii gastii. Xarraramuun barbaadu gastii shaqqaladhu malee. Deemnarraa deemanarraa. ኧረ እባክህ kiraan manaa bor 30 bar. Qalidaallee indee. Kiraan manaa bori bar. Akkamti an gastii naqeessitaa? ኧረ wallaahi. Gastii naqadheehin bakka gaadhiisii fatiyyee nanananana fatiyyee akkasii miti bar dubbiin dubbiin akkana gara gara kiraa manaa bornaa kaffaltaa hin shaqqaladhaa taa'ee ta'unji hare gastii ergatan ka takka takkaan gastii ergatan ka mee namni takka sin agarchu wallaahi gaccifadheetiin ba'a hare wallaahi billaahi sii ta'are gastii galanii abshir gaafatiyyee baga rabbii si baase rabbiin na jaallataaf na baase arafaat erka Haadha faateen immoo yaa miira keessa galtee miti miqanyummaa hin qabdu yaani miqanyummaa qabaattee yaani na ajjeestu na ajjeesti garuu sa'aatii sanatti miira keessa jirti. Bakka haati faaxee wallallee nittaarraqallan hin ashqaabbaxina. Sodaattee fatuun keessa fiigde fiige sodaattuu dha'ee lubbuu kiyya niin jaalladhaan du'uun barbaaduwan. Hara heerumee waa argee harmallaallee hin jedhamne bar namni harmallaallee jedhamee ni du'a. Ha kottaan nyaattanii. Ha fatuun atuun heerumee haati faaxee qabdee ajjeesteennan duuti seenaallee seenaa takka illee hin qabu ilmoon kiyyallee. Mucaa fatee haati bar kan fiqirinnaatiiti bar. Biyaansi tiiktookii koo fudhatti ilmoon kiyya. ትቀልዳላችሁ እንዴ? ኮፒ ሊንክ ኩማ ተከናጋ ቢያንስ ታብታቢ ኩማ ይበጋ እንዴ እና ገስቲ ergate namni 14 haya dhiisaa kan jettan ka gaxxuttuqaa waan qabdan gaxxuttuqaa wallahi gaxxuttuqaa daffaadha wallaa oromoo yaadaa xiqqoo kiraan manaa gaheera borii bar akkamittiin ani meerii koo lubbuu akkamittiin ani gastii si galfadheen asii mirqaana kiyya dhiisee hamaan taa'ee si ilaala. Ishi galatoomaa jaalala na ibsi jaalalli biddeena ta'a ta'u inji jaalalli maallaqaa wajjin gizee deemu ta'a. Ha wallaahi dhiisaa kan jettan ka. Haati faaxee jabdu arsii bar arsiin bar habiibti marqa nyaattanii guddattan bar yoona keessaa naqxani maaltu jira ijoollee jimmaa nan taazzabe irra namni ijoollee harargee galatooma I love you so much duraanuu na jaallattanii. An duraanuu shawaadha. Jimmaa miti yan warra warabbal kaaba. Enkichi jedhanii ijoolleen jimmaa nanta arsii goota gootittii keenya jedhanii poost godhan. Teenyaa xiggii qabdee sodaatti. Ani shawaadha. Duraanuu eenyu jimma na godhe warabbal kaaba har'a booda jimma na yaamina warabba guyyaa rakkoo waa laalan na cinaan dhaabbanne. Ijoollee harargee I love you lafarratti illee I love you. Wallaahi lafarratti illee mana na yaamanii. Wallahi fatiyya si cinaa jirra abshir ati faaxee obboleettii teeti atillee obboleettii teenya jedhanii deemaa narra ijoolleen jimmaa mana kiyyatti sin arguun barbaadu fooloo keessan kaafadhaa deema shawaadhaa harargeedhaan arsii kiingii jetti as jala deemte arsii kiingii ta'ee taateef miti kanneen na calleessitee oolte eenyunni arsii kiingii miti kan jedhe marqa nyaatanii nan koflee seetanii wayne 500 shaqqaladhee galatoomi rabbi siif haa kennu yaadaan muraasa kee haa guutu gaa dheeressee sin eebbisu beektaa kan biraas ilaalee puushoo godhe dhufee galatoomi. Haadha faatee biddilibsiin uffisa malee hin danda'u an lolisa hin danda'u lolisa harkaa hin danda'u lolisa afaanii yoo ta'e malee isaatii kan jiraachuun barbaada guyyuma takka illee heerumee bahuu laata. Wallahi daggaf daggaf na godha warabbal kaabaa isii ko makiinaa diimtuu minaamtu bu'aa fi ture bar qurxummii waan qabdan naa kenna wallahi anas daggaf na godha intala oromoo miti kun ijoollee harargeetu ayiskiriimii illee naa kenna laala jimma ciisaa isin ijoolleen jimmaa rafa rafaa silaa giiftaran qabnu geemii qabachuu geemii taphachuu ijoollee harargee fi arsii rabbi yaadaa muraada keessaa wallaggaallee yaada muraada keessa na guutu bar qoyyaa isin shawaa shawaan gootaa bar shawaa wallaahi shawaa eenyutu gaa eenyu biyyaa bulchu hoonaan jedhan shawaan biyyaa bulchuun jedhaan ትቀልዳለን እኔ ጅማ አይደለሁም አዳሜን ነስራ ጉርሱም gaafa abbaan jibaariin arrabsitu mana kiyyatti shaadaa sirii qabsiisee nasraa gursum dhiifama naa godhate dhiifama intala harargee maaluu ati giiftii yoo naan kan illee ijoolleen harargee giiftii naa kanti nasraa gursum dhiifama guddaa nasraa qoy taragaagga'i nasraatis miira keessaa ba'e ijoollee harargee galatooma nasraa I love you so much ijoollee jimmaa ijji koo isin hin arkin an jimma miti baqa fixanneerra jimmi akkana nan waalle gaafan duu jimmi akka qabrii koorran dhaabbanne kuno meeriin eegalte qaa hay meerii meerii baraati addaa nama waan guddaa kenne laal guddaa goone eebbisna rabbi bakka buuste xaaxaa godhee siif haa buusu sheer sheer godhaa giiftarootatti akkasii jiqqalaan laal Namni amma ijoolleen Jimmaa maal hojjetaa jirtan as deema deemaa na jalaa. Wallaa shaadu billaa, yoo kan waan gaarii naa kenni kiissi naamin lalaxallaxaa waan qabdan kennaa ijoollee bira. Ijoolleen Jimmaa biyaansi suuraa koollee maxxansitanii mana hin banatan. Ijoolleen Arsii mana banatanii laxxafanii gootittii keenya jedhu. Yoon fiigellee sodaadhee, yoon fiigellee koo ijoollee Jimmaa lubbuu kiyyaaf jechan fiigee bara.